Galmi kee eessa? Kaleessaa fi har'aa miti turee jira barri qaata. Isa garaan kiyya yaadu dhiphachuurra jedhuu laata. Maal dubbachuuf mee maalirraa? Waa'ee gannaa moo waan birraa? Isa qoreen dhoqqee keessaa si waraanu waan gannaatii inni yaadde. Moo aduu baate tana laaltee waa'ee birraa ibsuuf gaadde. Waan bonaatii isa bubbeen dhukkee kaasu. Moo badheessa isa soolaan rooba dhogguuf muka raasu. Qilleensiyyuu kan mul'anne daaraa kaasa muka raasa. Dubbiin namaa hiikan dhabu yoo dubbattes maal abbaasa. Bitaa mirgaanis haa ta'u kan dubbattu waa'ee kenna. Waan hundaafuu dubbadhu mee si dhageenna. Ta'uu mala jennee yaanna isa garaan kenna baatu kan bulloofne yookiin immoo isa ilkaan kenna nyaatu. Maalis ta'u kan dubbattu waa'ee kenna. Sabbata kee gadii kadhu waan dubbattu ni dhageenna. Akka jettan shakkiin qabu garaan beeka isa garaa. Dhugaa gaafii gaafachuu fi ani hin beeku dubbii bara. Ati jabeenna kee isa kamiin ba'aa kana dandeette? Ati mee maal jettaree dhugaa dubbiin si geette? Osoma si eeggannu maadharaan ukkaamamtamaaf sobni sitti boona. Goonni siif wareegame deebii isaan arganne dhugaame akkam goona. Lafa kanarraa silaa wanti jabaan sibiila. Isa sodaatteeti moo maa fageeffatte miila? Keenna falli nu dhibe qocaan bara kanaa immoo illeettii caala fiiga. Ati maal taate dhugaa ilmaan Oromoo hundiin dhuftaa keessa eega. Jireenyi dachee kanaa dhakaa fi dhadhaa qabdi. Si eegna koottu dhugaa nu kutachiisin abdii. Ba'aa waanjoo gabrummaa Oromoo irraa kuffisuuf meeqatu ofii kufe. Meeqatu roorroo diddaaf ganama manaa bahee osoo hin deebi'in hafe. Kan si barbaaduudhaaf bahee qilee bu'e. Kan si jiraachisuuf umrii malee du'e. Si mararuu dhiigni dhugaaf dhangala'e. Kan umrii isaa guutuu qilinxuun fira ta'e. Kan dhiigni qaallittiitti dacheerra dhangala'e. Kan duungoo saba koof ta'a jedhee garaa hidhatee jireenya gadadoorra fannifamuu filate. Lafeen maammoo mazammir lafeen guraaraa lataa. Lafeen agarii tulluu lafuma jala taa'ee ammasumaaf hiixata. Dhiigni jamaarroo balee kan badhaadhaa Dilgaasaa lafeen addeessaa gadaa. Dhiigni Laggasaa Wagii kan Baqqalaa Dawaanoo dhiigni Nadhii Gammadaa. Lammiif jiraachuuf jecha jireenya ofii dhabanii kan lubbuu aarsaa kafalaa harka diinaatti hafanii. Dhiigni Eebbisaa Addunyaa inni siif dhangala'e. Usmaayyoo Muusaa inni osoo siif booyu du'e. Oromummaadhaaf baanee amantiin addan baanu waliin duuna jedhanii wareegamtoonni 10 kan Irbuu Shinnigaatti boolla tokko seenanii. Jeneraal Waaqoo Guutuu kan diinaaf harka laanne. Haaji Aadam Saaddoo inni imaanaa uummataan nyaanne. Icciitii uummataa baasee jireenyi nattaa hafu. Qabadhee waliin du'ee dacheen narra haa rafu. Waan hafetu hafa malee wanti fedhe natti hafee. Uummata Oromootiin kabajamee jiraadha waan garaan baatu baadhee lafa jala yoo rafe. Inni jedhee fi inni du'aan dhaadhatu goonni garaaf hin duune. Qeerransi haati deetti Jeneraal Huseen Bunee. Kan alagaa samiirraa dhombiriin gadar caasee maalalee diinaaf firri. Kan uumaa isaaf malee uumamaaf gad hin jenne kan akka liyyii cirrii. Akka qeerransaa harqee akka leencaa baroodeen akka kormaa bookkisu. Akka fardaa garmaamee akka gaangee saggaaree kan waltajjii hoo'isu. Kan onnee dhiiraa meeqaa meeqa deebi'u. Kan sagalee kiiloleen sabaaf sagalee ta'u. Kan dhibee xiqqaaf guddaa bakka bu'ee dhibamu. Kan hidhaa saba hundaa bakka bu'ee hidhamu. Kan ogummaa isaatiin haqa jallachuu dhooguuf dhaddachaqaa dhaabbatu. Uummata tajaajiluuf isa hirriba dhabu yoo akka diinaa adamsuun hin jirreen galaafatu. Ammuma biraa bahee osoo hin galaaf eegdu yoo ilmoon abbaa dhabdu. Yoo haati ilmoo waliin laftitti dukkanaa'ee gaddaan hamilee cabdu. Ati maal taate dhugaa siif du'uu wallaalte moo lubbuun goottan kitilaa? Galanni wareegamtoota akkana ture silaa. Inni beela injifachuuf baala bosonaa nyaatu. Qorri qaama isaa waddee fuulli qaqaa fakkaatu. Lafeen biyya ijaaruuf biyyeetti dabalame. Qaamni kichuun ganna qorra bona aduu waxalame. Kan silaa eebbifamu ilma abaarsaa ta'ee namni haqa dubbatu.
maal himna maal dubbanna ulfinna abbaaf malu yeroo ilmi uffatu. Siif jecha meeqa ta'ee meeqa arge dhalli namaa, meeqatu biyyaa bahee biyya ormaatti dararama. Mana hidhaa ormaatti nyaataaf dhugaatii dhabdee haati ilmoo ofii deetti jiraachisuu dadhabde. Hagamtu biyya quufaa roorroo diddaaf gadhiisee lubbuun beelaaf obbaate. Doonii bishaan dhidhimsee meeqa galaanni nyaate. Galaanni Meeditiraaniyaa isa kanaaf ragaadha kan addunyaan dhaga'e. Lubbuun Oromoo meeqa akka naachaaf irbaata ta'e. Kana mara wallaaltee maaf sidhee bonna dhugaa maaliif jabaatta garaa, takkas ta'u mul'attee maaliif nutti mul'istu kan ittiin deemnu karaa. Dhugaan dhugaadha jennee ni deebistaaf si eegna deebii kee isa dhumaa, abdii sirraan kutannu osoo si bira jiru gaafiin gootota kumaa. Dhufaatiin kee tutturee dhalagaan gees fakkaatu, adiinis gurraachatee gurraachillee addaatu. Nu abdii sirraan kun nu si eegna hanga dhumaa, rabbii tokkoo gaditti nuuf abdiin keenna suma. Dhugaa osuma si eeggannu tokkolfaa nu gootaare, kutaa lagaaf amantiin walirraa nu footaare. Yeroo sobni seeqataa huccuu kan kee uffattu, cal jettee maaliif ta'etta ati kaateen dubbattu. Yoo ati ukkaamamte eenyutu siif dubbata, faallaan kan kee meeqatu ulfinna kee uffata. Ati ofii miidhamtee barbaadaa kee maaf miita, ofii dharaan hidhamtee fakkaataa kee maaf hiita. Si barbaaduu fi miti kan muka fannifamne, siif doonii reeffi keenya lafarraan harkifamne. Jaalala bineensaatiif waan baane seetaa mana, ati dagatteeti moo isa siif taane kana. An dagatteetiin jedhu waatu sii dabee ta'a, malee lafee goota meeqaatu lafarraa sittaasa'a. Waatu si rakkiseeti kan ukkaamamte malee, beekta meeqa siif jecha akka aarsaa kafale. Yaaddoon rakkina keenyas isa akka si yaachisu, atuu tolchitee beekta sitti immoo hin barbaachisu. Naaf du'aa isiniif jiraan goototaaf waadaan seenne, hayyuun meeqa ilmoo dhabee meeqa siif hin maseenne. Osoo kun hundi jiru waadaa seente hin nyaattu, obsa nu barsiisuufi malee sobaaf hin laaftu. Lakki ati akka namaa murteessuuf hin jarjartu, yeroo eeggatta malee huccuu sobaa uffattee dhakaamu kan gabbartu. Siif hin nyaattamu silaa buddeenni eebduu dharaa, gadi siin liqinfamu jiruuf jireenyi baraa. Haala laaluuf cal jettee gurra kee ukkaamsite, guyyaan hin hafun dhufaaf soba ofirra aansite. Jedhee of jajjabeessa yaada yaadaan baay'isuu hin barbaachisne hiraa. Abdiin kutiin garaa koo obsi rakkoof gidiraa. Wanti yaadde hundisaa akka yaaddetti nafu, obsi obsa fixattee akka hin cabsine safuu. Jedhee jechaan sossoba akka abdiin kutanne, inni garaaf jiraatu akka sirraan fudhanne, inni garaa kee nyaatus akka garaa kee hin nyaanne, inni garaa baadhatus akka ciitii kee hin baasne. Kan ittiin laga ceetu filii qabadhu ulee, ciniinnadhuu ilaali maaltu akka dhufu bulee. Abadan hin moo'amtu dhugaan ilmoo waaqaati, kuftee kaateerra aanti bakka bu'aa haqaati. Jedhee garaa sossoba dhugaa sima abdadhee, malee yoom fedhiin koo naaf guute waan yaade yoom argadhe. Rakkina keessa taa'ee damma nyaachuuf eebjadha, yoom akka dhaltuun beeku gaangee dhaltu eeggadha. Kan osoo itti kufee akka bayuun hin beekne qileerra taa'ee mugaa. Anumaa siin hin jedhu hin maraattee naan jettee meenatti hin kolfin dhugaa. Jiruu gadadoo kana isa dhufuun madaalee, dukkana hardhaa keessaan ifa buruu ilaalee. Abdiin kutadhu jedhee ofiin of jajjabeessa, barbaadus hin arganne dhugaa galmi kee eessa. Eessa jirta?